Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota? Har'aan tana gorsa mi'ooftuu xiqqoo fi gabaabduu gurraan isin gahuufin marxifadhee dhufe. Kanin gorsa kana qopheeffadhes waa beeka jechuuf osoo hin taane waanuman xiinxala irraa hin waa jechuu barbaadu. Gurra keessan naaf ergisaa, isin fayyadaati. Fira kee hin baqatin, hiriyaa hin hamatin, sobaaf ragaan bahin, dhugaaf diinan tahin, yeroo hojiin taahin, ofitti hin dhibaahin, abbaa obsaa ta'i, waa hunda danda'i. Jireenyi daandii isaa, dafqaaf ifaajjiin isaa, tabbi gaarri irraa oloonsaa, lagni irraan gadeensaa, jajalloon bal'oonsaa, dadhabbiin adeemsaa, qormaata isaa dhaawu si fuuldura kaa'us gonkumaa hin sodaatin. Sobaaf fuula hin laatin, abdii hin kutatin. Itti adeemi, jabaadhu, abdiitti qabaadhu, ofii haamilee hin laafin, namatti hin hinaafin, waan ofii jibbitu fagootti dheessitu, kan biraarraan geessee ofii nagaan teessee jallinan horatin, uumaan si komatin, lafa barii hin rafin, namatti hin hinaafin, cimiitii hojjedhu, ogummaa horadhu, beekumsa miidhagaa kan jaalalaaf nagaa yeroo hojiirra oolu isa lammiif oolu. Dhukkubsataa laali, kan du'e awwaali, kan doofe barsiisi, beekumsa qabsiisi, nama daarri qabe, waan uffatu dhabe, huccuu ofii bitatte lama yoo qabaatte tokko ofirraa baasi, ittiin daara baasi. Nama beelli qabe, annisaan isaa cabe, kan qabduun dhowwatin, kan qabuun komatin, kan amma kuufamu booddee urgufamu, akkuma ija argu bor arca'ee darbu, boonuudhaan qabeenyaa baqadhuu fageenyaa. Dureessa irra guddaa, abbaa qarshii furdaa, namarraa adda baastee maqaa isaa ol kaastee bookan gurgurinii fi coomas hin muriniif, yookaan isa hiyyeessa waamtee nama keessaa bakka taa'e hin kaasin, nama addaan hin baasin, hiyyummaaf qabeenyaan, sadarkaa jireenyaan walis hin caalchisin, gargar hin nyaachisin, qabaaf hin kabajin, dhabeef hin ajajin, kijibdee hin duroomin, qaba jettee hin boonin, kan taa'uu hin dandeenye, humnaan bira hin geenye, dalgaan hin argatin, eenyummaa kee hin gatin. Hulaa jaalalaa cuftee hin saaqin karra jibbaa, addunyaa irratti hin haftu, jiraattus waggaa dhibbaa, hanga namaa saqaaluu fi funyoo torba micciirtu, maaliif waa hojjetattee jireenya kee hin jijjiirtu? Harkatti hin hinaafin. Gosa warqii kamiiti akkuma isaaf kenne siifis hiree keeti. Ilaa obboleessi koo yookaan atis obboleetti, barumsa baradhu, beekumsaan of guddisi. Xumure jettees hin taa'in, irra deebi'uun waan hin beekne baradhu. Fayyaa kee fi namoota si bira jiranii eegi. Akka ollaa hamaa nama machaan oolin isaan dhiisiitii ofii fi jireenya kee hordofi. Nama harka namaa osoo hin taane nama harka namaa eegu ta'uuf yaali. Hiriyyaan kee yoo gammadu waliin gammadi. Yoo dandeesse madda gammachuu isaaf ta'i. Hin hinaafin, hinaaffaan mallattoo gadi aantummaati. Hinaaffaan garmalee dhiphiisa sammuu sitti fidee si obbaafachiisa. Balali'uu yaali, yoo hin dandeenye fiigi, yoo fiiguu hin dandeenye deemi, isas yoo dadhabde jilbiibbiidhaan deemi malee deemsa kee addaan hin kutin. Amala namootaa keessaa wanti beekamu tokko waan of harkaa qabanitti gammaduu dhiisanii kan nama biraa ilaaluudhaan gammachuu silaa ofii argatan sana ofitti hir'isuudhaan hinaaffaa horachuudha. Gochi akkasii akka namni yeroo mara gammachuu hin qabaanne taasisuu bira dabree hinaaffaa irraan kan ka'e hanga lubbuu namaa baasuutti nama geessuu mala. Kanaafuu maal gochuu wayyaa? Waanuma ofii kee harkaa qabdutti gammadi. Obboleessa keetti hin hinaafin. Akkuma waan gaarii ofii keetiif hawwitu namoota biroofis waan gaarii hawwi. Yeroo hundumaa gammachuu fi nagaa qabaattee ni jiraatta. Wantoota armaan gadii kana qalbeeffadhu. Hin hawwin, hin goomatin, hin hinaafin, hin machaa'in, sammuu kee wallaaltee waan hin taane seenta. Addunyaa yookaan qabeenya hin ilaalin, nama ni dhabda. Abbaa keetti hin kolfin, abbaa keetu hanqatta. Morka, qota, xiiqii hin qabin, sobaan ragaa hin bahin, boolla ofii qopheessite. keessa buuta. Of hin tuulin, hiriyaa namaa hin hamatin, aangoo hin jaallatin, qarshii hin jaallatin. Galanni Rabbiif haa ta'u. Ani beekaadha hin jedhin, tarii kan si caalaa beeku baay'eetu jira. Waan tokko yaaltee yoo hin milkaa'in abdii hin kutin. Irra deebi'i yaali, tarii carraa itti aanu ni milkoofta. Nama jaalachuu kee beeki malee namaan jaalatamuu kee shakki. Addunyaa kanarratti hundarra kan caalu jaalala. Kanaafuu jaalala heddummeessi, jibba xiqqeessi. Namaan kabajamuu yoo barbaade dursi nama biroo kabaji. Beekaan beekaa caalu nama baay'ee dubbatu osoo hin taane nama waan baay'ee dhaggeeffachuu jaalatudha. Nama tokko gargaaruuf nama ta'uun kee qofti gahaadha. Bara jireenya kee keessatti waan gaarii hojjedhu darbi, seenaan si yaadataati. Ogummaan inni jalqabaa uumaadha yookaan Rabbii uumaa kee sodaachuudha. Kanaafuu eessayyuu jiraattee Rabbii kee sodaachuu qabda. Bu'uurri jireenya ilma namaa nagaa irratti hundaa'a. Rabbiin kee bakka ati iyyuutii eegaa sitti haa ta'u. Dogoggora nama tokko irratti yoo argite hin arrabsin, gorsi deebisi malee. Obboleessa kee yookaan nama akka mataa keetiitti jaaladhu. Barachuun kee hojii argachuu qofa osoo hin taane beekumsa argachuuf haa ta'u. Garaan kee daba hin yaadin, faallaa yookaan garagalchoo sitti ta'a waan ta'eef. Namni si haa miidhu malee ati nama miidhuuf hin kaatin. Jaalattee yoo dhabdes nama sanatti hin qabamin, tarii Rabbiin namni sun waan siif hin taaneef dursee beeka waan ta'eef. Biyyi koo maal naaf goote jechuu kee irra an biyya koof maalin godha jedhi of gaafadhu. Rakkataan nama kiisii isaa duwwaa ta'e osoo hin taane nama sammuun isaa duwwaa ta'e. Qabeenya qabduun hin boonin, qabeenyi fixeensa ganamaati waan ta'eef. Dhabe jettees hin gaddin, wanti hundi harka Rabbii jiraati. Namni waa dubbisu waan dubbatu beeka. Dogoggora kee nama sitti himu hin jibbin, irraa baradhu malee. Namaa olitti of hin laalin, namaa gadittis of hin madaalin. Of ta'i jiraadhu, yoo of ta'an nama ta'an. Hin sobin, hin hatin, hin hinaafin, hin gungumin, jallinaan nama irratti waa namaa hin hawwin. Hiriyaa kee irratti hamaa hin yaadin, gantuu taata. Amanamummaa dhabda waan ta'eef of eeggadhu. Ajajamuu jaaladhu. Maatii keetiif, abbaa manaa keetiif, haadha manaa keetiif, akkasumas hangafa keetiif, nama umuriin si caalu. Rakkoo namaatti hin gammadin, gammachuu namaatti hin hinaafin. Hubadhu, gowwaatti hin aarin, wallaalaan tuffatin, dureessa hin hinaafin yookaan hin hassadin.